Sun wanni ati itti haasoytu sun isa amansiise jechuudha. Kanuma godhaame akkanaan ganda wajji deemaa yoo jiraanne, akkanaan hawaasa wajji deemaa yoo jiraanne, namni ni use malee si jalaan dhageenyu. Wanni useef yaa'ii isaan dandeenyu booda takkaa nu abaara. Kanuma godhaame takkaa nu lola je'ee sodaatee use malee, waan amma nuti deemnu kana haqiiqatti itti amaneen usne gizee garii kanaa jira. Kanuma godhaame akka gaafa dur manguddoon wal abaartee wal sodaachiftu, amma namni sii kana abaarsan sodaatu hin jiru. Namni abaarsa sirra beeka yoo fedhe. Waan abaaru takka gaya keenya kun, namni bar abaarsa eeyba dadhabe malee abaarsa takkuma dhawaa'u jiru. Ol fuudhi yoo jetteen dadhabe malee gad deebisuun isa biran laafaati. Laafa biratti. Sheeyni amma kana nu gorsaa jira. Yaa jara keenya. Namni biyya biyyaa fi ganda gandaa fi magaala magaalaan wal dhawaan sun, nuti amma warri karaa magaalaa walakkaa dhufne sun, yoo asiin ganda kana keessa gad nu baaftan da'awaa godhuu hin beeknu beeku. Ani gaaf tokko Karrayyuu dhaqee bakka da'awaa irraa kaasu wallaale. Li'annahu bakka birootti nama tawbachiisaa turre malee amansiisaa hin turre. Nuti tawbachiisuma dalayna umrii. Kanuma kanaamis isin ammoo bakka amansiisuu jirtan. Nuufi isin jidduu darajaa fagoo jira. Silaa arra namni muuxannoo bakka kana kennu isini. Li'annahu namoota takkaa Rabbiin beekin ka Nabiin beekin illee wajji haasawaa jirtan, amansiisaa jirtan. Akkasuman shakka gaa waa bilaashitti, namni dilli kun bilaashitti hin taa'u. Eenyu ati maqaan kee? Isaaqi jedhama. Sheekha moo ati? An jaarsa biyyaati. Ah, maasha Allah. Kanuma dhabnee nuti duraanuu kanuma akka keetii kana. Jaarsa biyyaa ka aqlii qabu bilchaataa kana dhabaatu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Abbaa Bakrii argatee bar, jaarsa biyyaa sooreysa xiqqo malee darajaa abbaa gada dhiyaatu. Kishni isaatis jiidha, harki isaatis jiidha, arrabni isaatis jiidha. Kishni jiidha hoggaan jiru maallaqa qaba jaarsi. Kanuma karaami. Arrabni si jiidha yoggaan jiru, jaarsi kun jaarsa biyyaati, namaa bira wal gaha, namaa isa bira dhufa, namaa itti haajama, nama namni itti haajamu jaarsi. Kanuma karaami. Waan kana fayyadatee da'waa Nabirraa baate san sallallahu alaihi wasallam bakkaan gahuu danda'e. Nama isa bira dhufu kana fayyadatee sagalee dhagayamiinsa ummata keessa qabutu. Kuni akka isaanii kana dhabuutu nu facalse. Wanni nama ji'uu deemu isinii fi du'aanni walakkaa biyyaa jiru sun tokkoomi. Itti gaafatamnilleen keessan turre guddaadha. Dachaa gaafatamtan isin. Akka anuma katabaa kannaa isin. Namni biroo ni baya jechuu kiyyaa miti. Isin akkuma amma ijoolleen teenya olii sanii wanna fi qabattee afaan wayii jirtii miti. Achi olii jiru sun. Himuun feesisu bara. Afaan wayii jirtii bara. Isin amma warra afaan wayii jiru. Amma jarri sun ni rafti, jarri achi jirtu sun ni muyti. Bar dhugumaan baana yoo mugee fi yoo rafe lubbuu bar. Kanuma kanaami. Nutis amma warri naannawa kana du'aata ta'ee as qubannu warra akkasiiti. Nama hedduu eewalaa jirtan, nama hedduu gara shahaadaa fidaa jirtan. Hojiin keessa kana. Yoo namni dilli kun fashalee, namni dilli kun fashalee, kan magaalaa walakkaa jiru sunis Rabbi bira waluma qixa gaafatama. Yoo qaamni kun xiqqoo cime, gaafiin sanirra illee ni laafti. Li'annahu fardul kifaayaa waan jedhu. Tun immoo fardul kifaayaa illee jennuun dirqama tokko tokkoo namaati. Amma sheekha sheekkotii akkana jirtu tana, ta biyya barte, ta amala biyyaa beektu, ta as jirtu tana asirraa fe'anii amma sheekha biroo as fiduun ni ta'a. Galee dura gaafin kiyya hootu. Amma biyyi tun nuu kana malee nama biroo ni qabdi? Maal jettan? Nama kana fe'anii ka biroo jirjiiruun ni ta'a? Eenyu humna qabaatee jijjiira? Isin bara amma haa xiqqaatu haa guddatu jiruu qabdan, takkaa loon qabdan, takkaa ooyiruu qabdan, takkaa naggada qaba, haa xiqqaatu haa guddatu namni kun waan irra taa'u qaba. Kanuma kanaami. Waan xiqqoo ofii sanirra taa'ee, xiqqoo ofii saniin jiraatee ergaa Rabbii geessaa jira. Kanuma kanaami. Qaama haarawa tokko finnee amma yoo asii qubsiifne, mee isa qubsiifna moo daawaa godhi jennaan? Amata 10 isuma kana qubsiifna godhu. Isin amma eenyu isin qubsiisa? Allaha isin qubsiisa. Haya, biyya Gujii koottaa, biyyi bareedduudha, biyyi gabbattuudha, warqillee qotanii, Shaakkisoon gara kara kam? Warqillee ni qotanii kota biyya sanii badhaadhaadha gammadaa keessa jiraadhaa jechumaaf Rabbi as isin qubsiise moo ergaa wayii jira? Bari yoo san taate ree hawaasa tokko jira ka warqii qotuu dhufe biyya adda addaati xarafa biyyaati ka takkaa Rabbiin dhagahin ka nabiin dhagahin jiru. Kanuma kanaafi warqii shaakkisoo jira je'ee dhufe duuba. Qotu jira yoo fedhe takka akaakoo isaa qotaa ture innis itti guddate Allahu alam mee egaa ganda sana ogguma dhaqeen laala waan inni ta'e irraa haasa'uun hin ta'u waan hin beekne. Amma duuba naafi ati namuma warqii qota bunan bunaa jira bunan guura yoo kuuliin godhadha je'ee dhufee fi nuufi isin tokko nuufi namni sun. Dhuguma baanaa bara. Ergaan qabu namtichi sun warqii arkatu yoo waa du'uudha sun. Kanuma kanaami jiruu isaa fooyyessuu yoo waa asumatti bareeffatee qubatu yoo waa biyya waan asirraa argateen biyya isa galuudha. Kanuma kanaami. Amma du'aanni kun duboo ikkasii kun. Maa ustaz? Wayi waa rizqii wayii horuuf bakka kana dhuftanii? Ni mala namni jiraachuun dhorkaan qabu. Maal yoo horuu dhuftanis maal waa qaba? Ammoo horuu qofaaf deemtanii? Laa, ergaa Rabbii qabna. Jiruu xiqqoo teenya sanirra irkannee waan Rabbi nuu kenne san qabannee ilmaan keenyas waajiba isaanii eeynee ammoo waajibni guddaan ka Rabbii saniin hawaasa muslimaa ka naannawa kana jiru eewaluu jechuudha. Kanuma kanaam itti gaafatamni nuti abdiin ani dhugaa Rabbii yoo na gaafatte namni hangana heddummaatu kuni naannawuma kanaa dhufa waan jiruullee mataa keessaa hin qabu ture. Biyya sana hadiyyumatti shakka. Shakkiin waswaasni na keessa guutu wallaahi. Rakkoo jira hawaasni diin hin qabu. Namni dilli kun ka daa'iin kun ni jiraatti illee hin fudhanne. Amma gaa dilli kun yoonuma ufumaa fashale malee waa biyyi tun hin fashaltu waan ji'uut. Ammoo waa garii faraqaan tiyyalleen boru ani boru isi wajji haasawa yoo Rabbi fedhe inshaa Allah ani akka akka warra manaati haa fagoo dhufuu malee abbaa waan kanaati. Warreen jiruu faraqaan kenneefii isaan dabarsee fixee abbaan wadaajaa karuma kanaami garuma boodaa waan argame kana walitti karuma kanaami agabaara jedhanii biyya Harargee tanatti agabaara jedhaniin agabaara jechuun abbaa wadaaja godhe san jechuudha karuma kanaami haati manaa agabaartittii jedhaniini abbaan agabaara guyyaa kana odo hanga fedhellee du'aayii beeke du'aayiin godhu aaminii qaba Kanuma kanaaf abbaan wadaajaa kun aaminii qaba. Fedhus sheekha haa ta'u. Fedhus nama dur manzuumaa qara'ullee ta'u har'a jalumaa qaba malee har'a qara'u. Akka gurbaan fuudhun dubbatu jaalsan. Kanuma kanaaf ani suuta wajji haasofna. Ammoo ergaan sheekhaa akkamitti ergaa Rabbii geessinaadha gabaabduti. Bifa laafintii tana Bifuma Nabi Muhammad itti deeme kanaan sallallahu aleyhi wa sallam yaa akhi ummata afaan isaa beeynu, ummata aadaa isaa beeynu, ummata kabajaa isaa beeynu, ummata dhiigaa lafee walin nu takka nuti way nama biroo yaamu jirraa yoo haqiiqaa yaamneyu way nuti way achi xarafa san way dhenne achi bar hin dhayne baabaa kiyya bar nama garii afaanumaa fi aaduma isaa beekunu si rakkisaa kanuma kanaami nuti bar arra waa san hin qabnu bar kanuma kanaami Ba'aan guddoon akkasii hin jirtu duuba. Silaa ganda san taate dura afaanuma baruunuu dubbii biroo si gaafata. Afaan eega barte aaduma jara sanii bariinuu dubbii biroo si gaafata. Akkumti isaan itti si laalanis ammas dubbii birooti. Kanas birraa dhiita haarawatti dhufe. Waan dhiyoo tana dhufee asii biyya nu cinqaa haju'us li'annahu xarafa dhayte. Asitti amma akkas wayi jira. Maa ustaz? Ummatuma keenya keessa jirra, ummatuma afaan wal beeknu, aadaa wal beeknu. Namni bakka kana fashale, bakka itti milkaa'u ni qaba jettee hin kajeelini jala murtaa'e. Dhuguma sii hima. Bakka takkatti illee milkaa'u. Namni bakka kana fashale bakka itti milkaa'u hin qabu. Namni asiif hin tolin bakka toluuf hin qabu. Akkanuma egaa hawaasa kana Rabbiin bareechee uume waan waan faar an akka amma namni sabboonaa jee nama faarsullee hin qabu beeka mala akkasii. Waan sabboonummaa cubbuun sabboonallee cubbuun cubbuun sabboona deemullee hin fedhu. Kanuma kanaafi haquma haquman fedhate. Ammoo hawaasa Itoophiyaa kana hunda hamma walin laale hawaasa fay nagayaa sa'a gaadii malee ilman akka hawaasa kanaa Rabbiin akka barbaadii na kijibsiisi dhuguma sii himaa beeku wallaahi barbaadina sa'a gaadii malee ilma yoo barbaade tun egaa uumaa rabbi. Rabbiitu gaaromminaan uume. Baga uumellee umaatiin gaaromminni isallee isa miidhe haa miidhullee hunda ofitti fuudha. Haa dhufee an gosa siggale jee dhuga se'a. Hatti galu kun immoo haayoof deema. Inni immoo humaan beeku ni moggaasa. Ilma kiyya ja'a, ilma hantuutaa fi wanni ta'ee mana keessaa riiqaa fi gootaraa uru ilmi itti ta'e akkasii bara. Humaatiimi gaarommini Rabbi bira waa nama miidhu. Gaarommina ammallee akkasumatti Rabbi hawaasa keenya haa dhiisu. Li'annahu cubbuu fi shira dalaguu fi hisdii fi fatanaan tun waan namaa gootu hin qabdu. Namni gariin uumatti kasan qabu jira. Uuma irraa dhiquu hin dandeessu. Haa ta'u, namni hawaasa kana keessatti humaan godhin bakka birootti illee hin godhu. Katabe. Kanaafuu bakka jabduu jirtanii xiyyeeffannaan keessan illee jabaadha. Yoo abbaan jabaate, yoo abbaan iyyee firri dirmata jedhanii, namoonni walakkaa biyyaa jiru sun dhufee da'watti sharrakuun jabeenya keessan kaas jiru. Amma si galee wannan jiru kun. Namoota bakka san jiru harkisanii da'waa as jirtutti sharreessiisuun jabeenya eenyu, cimina eenyu fedha? Cimina nama as jiruuf fedha. Har'a leenjiin tun bakka tana godhamtee namoonni dillu kun wal argee namni walakkaa biyyaa jiru sun funyu qurquritti jaalatee osoo hin ta'in harkifamee as dhufuunsaa bilaashi. Sababaa namoonni isinirraa ta'e muraasni cichee waan kanarratti hojjeteen wanni kun argame. Abbaan iyyuu firri dirmataanis ni jirti. Ciminni nama bakka kanaa cimee aboo waan akkanaatu asii ulfaate dirmadhaa itti du'uu haa qabu nama as jiru. Kanaafuu isin akka warra Adaamaa jiru, yoo warra Ciroo jiru, yoo warra Finfinnee jiru akkasitti yoo uf mazzantan dubbiin dogoggora taati. Isin akka warra ummata xarafa san jiru kan irree hojjeessan dhageessemi akkasi, warra akkasii, warra xarafa gandaa jiru halkanii guyyaa uf eegu. Alaalalli hiikkaan qabu. Hiikkaan qabu. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ah, uummanni keenya bade. Uummanni keenya bade. Uummanni keenya guuramee dhume. Biyyi keenya badde. Asitti maaroon jaaramte. Achitti maaroon jaaramte. Achi maaroon jaaramte. Yaa baabaa, kun hiikkaan qabu. Kanuma kanaaf namni waan kana godhe eenyu? Nama aadaa fi afaan uummata kanallee hin beeknutu as dhufee waan kana godhe. Naa fi ati immoo asuma dhalannee dadhabtuun eeybuma ofii lakkaa'u malee hiikkaan qabdu. Amma eeybii lakkaa'uu ooluun hiikkaa ni qabaa? Hin lakkaa'inaa, dhiisaa bira irraanfadhaa kana. As booda maal goonaa? Waan dabre irraanfadhu. Maal goonaa as booda? Namni afaan hin beekne asi dhufee yoggaa akkana ta'u, naa fi ati immoo asuma dhalannee Oromiyaa tanatti yogga fashalli kun nu mudatu, duulli booroo nu seene, jaartii fi ilmarra wanni jabaan jiru sanillee fuudhe dachii tamirra yaada, dachii tamiin nu fuudha nuti yoo dhugaa taate. Du'aa taa'u jechuudha. Du'aa awwaalan gaarii beeku. Du'aanuma awwaalanii silaayis akkam godhanii, du'aan hamaan du'aa tattaa'u kanu kaduruu du'e immoo ka taa'u du'aa taa'u. Du'aa taa'u waan akka isatti hamaan jirtu akka hin awwaalle lubbuu keessa jirtu, akka waan nama jiruun hojjenne du'ee jira. Du'aa taa'u jedhanii gizee garii du'aata fi du'aa taa'ullee walitti dhufa. Rabbi walitti, Rabbi waliin nurraa fidin maqaa kanatti. Karuma kanaan du'aata fi du'aa taa'u akkan taane, du'aata akka taa'u, du'aa taa'u akkan taane. Karuma kanaan re'ee 50rraa, hoolaa 50rra re'ee takka wayya. Hoolaan 50ni yoo waraabessi eegale odoo sagalee isaa gandi hin dhageenye fixa 50. Re'een ammoo takkittiisa yoo qaban ee jettee odoo iyyitu nama fiddirmatti. Hoolaa 50 taanu re'eechuma takkittiisa. Waan biroo dhabu sagalee iyyansaa dhageessu. San booda haa nyaadhamtullee yoo feete. Kanuma kanaami sagalee iyyansaa dhageessifte haa nyaadhamtullee san booda. Re'ee wahii qabamee ji'ee gandi ni dirmataa, yoo waan biroo dhabe janaazaa re'ee sanii ni arga. Ma walii galee jiran. Akkas hin taanu duba re'eettii takkitti sana. Tayfii, tayfii, tayfii moo takfii? Tayfii fi tukaanaa jira wanni manaa nu cinqisu. Zamana dheeraa ijoollummarraa kaasee wanni suni juuntaa nu ta'e mana keessa. Takkaa harbii akkasii wallaahi harbii tukaana fi tayfii sun nurra taasisan. Gogaan kun rabbumaa tiise malee silaa gogaan kun. Hin agarre isin wanni sun isinitti hin dhufne. Way ani haa badu waa wanni sun. Akki jeeyaan tukaanni an ijaan nagarraan dhaabbadhe jeeyaan. Li'annahu namni ijaan garraan qabame inni falan qabu. An ijaan nagarraan dhaabbadhe. Tayfiin ammoo an waan na keessa jirtu numan sosso'a jette. Gizee garii kaati kana booda si jidduu baatii bara. Kana okolaami. Isii akkana jammalillee qabanii beeku. Dura jiifatuu qabu. Jiifatanii qaban. Kanuma ati qeensa lamaan jidduu kaayee jettee ani waan lubbuun na keessa jirtu numan sosso'a jette. Kana tukaana ta'urra tayfuma tanallee irra wayya. Nama nyaanna jechuuf hin yaami. Laakiin ilaa aakhiri nihaaya sosso'uu qabdi. Isin amma aanarraa dhuftan. Yaa akhi aanaa keenya namni muslimaa hanganaa jira. Masgiidni nuun jiru. Gandi keenya kanaa jira. Hadaraa wahuma kanan lakkaa'u. Antanuma sitta. Tuni waan nama duruu takkaa fashaleeti takkaa fashaluu fuulachitiiti. Li'annahu inhizaamu nafsii jedhaniin cab'iinsa keessaa jedhaniin kana. Cab'iinsa zaahiraatiin zaahira cabxee keessi kee duruu si cabe. Maal sitti uumaa jira wanni ati alaan altu kun khalaas teenya dhumatti teenya maal waa goona. Akkanaami akkanatti hin hisaabiin. Diin amma miliyaar jedhanii reefu lakkaawan sun. Duniyaan biliyoona meeqa jedhan sun. Islaamni irraa meeqa dhibee taati waa ummata laafuu mi bar. Nam meeqan eegale? Nam tokkoon eegale. Nuti bar rakkoon teenya maa bara barre akkanumatti fe'amnee yaa'u fe'amnee dhalatu akkuma tuulaa kana dhalannee aalamuma tuulaa kana keessa. Dhuga rakkoon nu mudan isin narra mudatte amma isintu narra beeka amma waan kana. Isintu narra beekatti hin beeka. Leannoo duruu rakkoon tun harkaa isin qabdi yoo waa isin mudatte. Yaa akii gaafuma dhufuu nam tokkoon dhufeemi. Kana wakkalaa miti. Maal gootaa duuba aanaa tokko keessa namni tokko jiraa sana lakkaawin hadaraa natti waan kana lakkaawan oolin. An waan kana dhaga'uun fedhu. Kana wakkalaa miti. Tokko akkamin lama goonaa, lama akkamin sadii goonaa, shan akkamin 10 goonaa dha wanni hin fedhu. Kana wakkalaa miti. Tokko kana lakkaawaa ooluu nama hiikaa ni qaba. Yoo tokko akkamin lama goona jenne yoo. Kana wanni doktorri nu barsiisan kanaa bara. Akkami sadii goona, akkami afur goona, akkami shan goona, akkami 10 goona yoo ta'e haasawni nama dhibu beeka haasawni kun. Nama dhibu namni hojjetu rabbii isa gargaara. Akkamitti ergaa Rabbii geessina? Dura ergaa geessuu saniif akkamitti qophaawaa taana? Dura waajibumti nurra jiruu maal fakkaata? Wanni nurra jiru ulfinni isaa maal fakkaata? Waan dheefni jalaa nama baasu, waan malli jalaa nama baasu, sababaa heddummeessuun jalaa nama ni baafti. Dhiiroo maali falli je'anii alaan alaa miti fala hujiidha. Waan kana asirraa fuudhanii as kaawuutu irra hujiidha asuma kaayanii itti haasawaa oolurra. Bishaan kun ni guutame yoo ni ir'ate yoo akkam goonaa dhaame akkuma ta'e fuudhi as kaayi. Maaltu argame amma? Asirraa achis hanga siqee namni ganaa dhufu achi asirraa fuudhee achi geessa moo as dhufu fadhu? Achirraa fuudha. Duuba yoo naa fi ati eega biyya tana dhufnerraa mee wanni keenya asuma jiraata. Eenyutu asii fuudhee achi hin ga'a duuba? Silaa odoo naa fi ati hangana siysine guuzni amma dhufe kun asii fuudhee xarafa saniin gaya dubbiin ni xumuramti. Zamana dabre hin lakkaawin. Namoota zamanuma dabreen jiraatu jira. Yeroo kutte qofaan jiraatu. Waanuma dabre qofa haasawa. Gaafa dhadhaan kiiloon qarshii kudhanii kana wakalaami. Re'een tun qarshuma shaniin bitamti. Magaalaa Adoolaa tana kana wakalaami. Re'een qarshuma shan. Daymi kiiloon qarshuma sadii kana wakalaami. Andaaqqoo yoo waawuu lukkuu qarshuma takkaan bitatta. Amma namni aalamuma kana haasawu taa'ee naggadaa fuun ta'u aakhiraami. Kana wakalaami. Ni uun ta'u maal maanaa qaba kun? Maal maanaa qaba amma kana haasa'u? Dhuga akka gorsatti gaarii. Laakiin faayidaan amma nuu buusu maali? Yoo gorsa irraa fudhatu taate malee. Tokko immoo zamana dhufu jiraata. Yoo Rabbi fedhe achitti Maarroo jaarree, gama olii sanitti madrasaa jaarree, asiin mana madabbirii adda addaa fooqii asii goonee masgida kanaaf waqfii goonee ganaa beeki kun zamana san jiraata. Kunis wanni hundi afataan haasawa qaxaroo kanas akkasitti goona, kanas akkas goona, kanas akkas goona. Haadha nama zamana dabre jiraatu jedhama, zamana ganaa dhufu jiraata. Kunis namni jabaan amma yeroon feetu ka zamanuma amma keessa jiru kana jiraatu. Yoo yeroon tun qarshii takka gaafate, takkittuma san godha, sanumarraa Rabbii isa gaafata. Yoo yeroon tun kanaa ol waa gaafattes, waan isiin gaafattu godhu. Akkanuma kanaaf nama zamana dabre gorsarraa fudhatu, zabana dhufuuf ammoo karoora kaayatu, ka harkaa qabutti fayyadatu jechuudha. Amma walii gallee, ka harkaa qabu fayyadatu. Akkas tahaa haa deemnu. Ergaan sheekota doktora keenyalleen kana. Yoo Rabbi fedhe fatwallee gara boodaa ulamaa'in fatwaa akka godhamanillee nu ibsanii turani. Akka godina Gujii Bahattillee muftoota akka maqaa dhawan feenatu ka isaan kanaa wajji walii hiriiru. Kana wakkalaame muftoota Gujii Bahaa, godina Gujii Bahaa, kana wakkalaame fatwaa ummataa yoo danda'e ufii deebisu, fatwaa ulfaattuu ummata jiddutti jeeqama waan akka wudu'aa fi salaataami kana kana kabiir abshiru isin irraan tuynu kana. Ammoo waan jajjabduu yoo afaan afaan tayan ummatatti jeeqama uumu, ummatatti rakkoo uumu, gara godinaa kana ol fidan. Kana wakanaami ulamaa'ii godinaa kanaan laala warra aanarraa as dhufe. Ulamaa'iin godinaa wanni tun dhiiroo gubbumarraatti kennamuu wayya jechutti yoo amane, bilbilee yoo katabee isaanii ol kuchiisa. Deebisaan isa bira deebiti. Deebisaa deebisaan qabee ummata isaatii deebisa. Kanuma kanaaf waan wudu'aa, waan salaataa, waan xaaharaa, waan kana kabiiraa fi imaama duraan tuqan kana abshiru keessa. Kanuma kanaaf tokko kana. Lammada wanni feenu mallee durataa dhimma islaamaa waan nu bira jiraniif, lajnaa du'aata fi imaammanii san, koree da'wa du'aata fi imaammanii, ummata kana duratti yoo amma dura muudamiinsi isaanii ummanni kun beekuu baate, ummata kana duratti as nu baasanii warra muudamee jiru san akka ummanni kun nuu mirkaneessullee feena. Warri da'wa, warri imaamaa fi yoo amma dura akkasitti hin dhumin jechuu kiyya. Yoo dhume dhumee usilaa jechuudha. Amma daqiiqaa kana godhuun dirqama jechuu kiyyaami, dhaamsuma bira kaayatuudha malee. Koreen du'aata godina Gujii Bahaa ta imaammanii fi du'aata eenyu faadha beekuu qabda jechuudha. Akkanuma kanaami mirkaneessuu qabdan ammas warra kana. Muftoonni godina Gujii Bahaa eenyu faadha? Warri fatwaa darajaa fatwaa damee isaaniiti jechuudha. Damee Sheekh Dr. Jibriil faa eenyu? Godina deemu hundattuu waan kana godhaa waan turreef jechuu fedheeti. Yeruma gabaabaa amma boruu guyyaa biroo yoo jedhan, amma haarawatti nama walii qabuu isaan barbaachisa. Akka san hin mudanne marii wal keessa ooftanii, hunoo namni shanan kun koree fatwaa godina Gujii Bahaati. Kanuma kanaami. Koreen namni torban kun yoo saylan kun koree du'aata fi imaamman godina Gujii Bahaati. Kanuma kanaami. Lamaan kana lallaalanii isheen suuta jam'aa fi wajji godhanii gara booda irratti ta'us yeroo isaanii banaa argatanitti akka isin nu mirkaneessitan nu taasisa yoo Rabbi fedhe, inshaallah. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee akkamitti ibsitan haasaa?